nama soggaa fidan footoo osoo hin tahin fotoodhaaf Oromoo dhalaa fudhannaqee diidamnaqee osoo hin tahin you know the worst representation hiriyaa namaan kabaju tokkotu naan wajjoggaa seenu jecha kanaan je the worst bakka bu'insi badan dhalaan ichi dhabamuu miti dhalaa keessaa ta isaaniif ergamtu qofa ichi buusanii dhalaan qaba jechuutu that is the worst kind of representation akkas ta'urra dhabamuu wayya waan ta'eef jechuu tanaafuu warri paartii keessa seenuu barbaachisu seenu hundi waan godhuu qabuu fi godhamuu mala Oromoo fi dubartoota Oromootis laallatee san irratti hojjechuuf seenuu barbaachisa jechuu warri faranjii kunis mee warra dhalaaf biraan qabdanii ja'aniini warri wal morkuu fi wal mormuu kunis ani dhalaan qaba hanga tokko sansan niitu jira nuti wanti paartii keessatti hirmaannuuf qaawwa isaan duuffachuuf yaadan osoo hin tahin qaama gama hundaanin want saniif osoo hin tahin because we deserve to do it numalee godhus waan hin dandeenyeef akkasitti cimmee itti seenuu qabna jeetiin kaasaa